Ayyee, galatoomisii jedha kaaseen etaadha na cinaatti argamta. Muummicha ministeeraa waggaa tokkoffaa isaanii sababeeffachuudhaan kanatti walaloo kana qopheessite. Mee Seeneet, walaloo kana qophaa'uudhaaf yeroo akkamii sitti fudhata? Wanti si barbaachisu maal ture? Walaloo kana qophaa'uudhaaf ani guyyaa baay'ee natti hin fudhatu. Walaloodhuma kanallee akkattan dubbadhetti gara dhumaatti illee dubbadheen jira. Walaloo qophii guyyaa tokkooti. Dabalatee immoo waan kana hojjechuudhaaf, aartii kana hojjechuudhaaf wanti guddaa wanti nama barbaachisu ni jira. Amma otuma walaloo kana hojjechuudhaaf amma mana baatee ammuma bakka sana geessutti illee sa'aatii sirriitti dhumaa deema. Dabalatee immoo amma mana baatee taaksii isa tokko qabattee isa tokko amma qabattutti immoo dadhabbiin illee namatti dhagahama. Dabalatee hojiidhumti qulqullina gahallee hin hojjetamu. Kanaafiyyuu kana keessatti immoo konkolaataadhumti illee nama barbaachisa. Akkanin jedha. Walaloon kun immoo qabachuudhaaf ani akka noormaalii isaatti guyyaa 3 natti fudhata. Guyyaa tokkoffaa irratti nan dubbisa. Walaloon sun sirriitti naa galuu qaba qabachuudhaaf. Deebisee eega naa galee sammuu kiyya keessatti gochaan isa jedha, dubbisaatiin gochaan jedha. Guyyaa lammaffaa irratti sammuu kiyyatti naa galee naa qabama. Guyyaa sadaffaa irratti immoo sirriitti jedha, sirriitti nan qabadha. Tole Seeneet, ati barattuudha. Yeroon qo'annaa keenya keessaayyuu immoo tibbana qormaatarraadha kanatti turte. Mee keessaayyuu namoonni hedduun yuutuubii irratti maqaa isaaniitiin gagadhiisanii subscribe-iin isaan qaban, daawwataan isaan qaban hedduudhaan. Mee yuutuubii mataa keetii qabdaati? Amma ani yuutuubii mataa kiyyaa kan ta'e hin qabu, garuu amma banachuutti nan deemaa jira. Banattee ofii keetiif galii namni biraa argatu argachuu akka qabdudha fuulduratti kanas karoorsite. Gama biraatiin immoo Seeneet, mee namni hedduun mucaan kun waltajjii gurguddaa irratti argamti. Daa'imman amma daa'imman xixiqqoon si ilaalu, namoonni gurguddaan biyya keessaaf biyya alaa bakka garaagaraa ta'aniiti kan isaan si ilaalaniin. Baay'inni namaa jira. Keessaayyuu bakka mootiin argamutti, qaamoleen siyaasaa gurguddoon bakka argamanittidha kanatti walaloo dhiyeessitu. Allatti walalootti dhiyeessitu, allatti itti waltajjii to'attu. Kuni baay'ee kan nama dinqisiisudha. Mee yeroo sana sodaan sitti hin dhaga'amu? Maaltu miira akkamii sitti dhaga'amu? Ani isteejii gubbaa yeroon bahu confidence-iidhaan waan hin bahuuf sodaan tokkollee natti hin dhaga'amu. Inumaa miira gammachuutiin nan hojjedha. Mee Seeneeti, mudannoon si mudate egaa gaafa waltajjii irraa buutu dhaqxee muummicha ministeeraatti harka marattee turteen. Kana dura garuu biiroodhuma moototaa kana keessa deemtee waa si mudate mee natti himi. Biiroo obbo Lammaa deemtee ati daa'ima seenuu hin dandeessu siin jedhanii turani, an garuu nama biraarraan odeeffadhe, mee sumarraa dhaga'ani, har'ati garuu waltajjii irrattidha kanatti harkatti maratte. Eeyyeen, ani guyyaa 3 deemee ture biiroo pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa bira deemeen ture. Garuu daa'imni seentuu mooraa kana keessa daa'imni seenuu hin dandeessu akkas jedhanii nama deebisu. Kana jechuun immoo daa'imman irratti miidhaallee ni uuma. Miidhaan kun immoo daa'imman akka sodaatan garuma fuulduraatti illee, amma obbo Lammaan faas daa'imuma turanii daa'imummaarraa guddatanii pireezidaantii ta'anii, nutis immoo daa'ima guddannee waan taanuun beekamu nutillee ta'uu dandeenya. Kanaafiyyuu amma seennee muuxannoo fudhannee yoo baane malee immoo yeroo guddannutti nu dhibuu danda'a. Kanaafuu daa'immaniif bakki kennamuu qaba. Daa'imman har'arraa kaasanii yoo bakki kennameef, kunuunsi kennameef, boru isaanumatu guddatee biyya bulchaadha dhaamsi kee. Ayyee, galatoomee Seeneeti, gara dhumaa irratti gaaffii ani si gaafadhu, walaloo hedduudha kanatti dhiyeessite. Walaloo kee kana walitti funaantee kitaaba isaa maxxansiisuudhaaf akkasumas toora googilii irratti barreessitee ol kaa'uudhaaf maal yaadaa jirta? Ani amma walaloo kiyya bakka tokkotti gumeesseen CD eebbisiisutan jira. Dhaabbata fiilmii production-ii fi entertainment-ii Keetoraa waliin illee CD kiyya, VCD walaloo kiyya eebbisiisutan jira. Ammallee qophiirra jira. Dabalatee immoo. Ispoonsaroonni garaagaraa gaafachuun kunis ni jira. Namoonni ispoonsara naa ta'uu dandeessan akka ispoonsara naa taatan kabajaanan isin gaafadha. Uummanni Oromoo kaabaaf kibba biyya laaf biyya keessa jirtan egaa seeneetiin dhageessaniitiin jirtu, kitaaba kiyya maxxansiisuufan deema jetteetiin jirti, ispoonsara ta'an immoo shakkiin qabaatiin hundumtuu uummanni keessa cinaa jira tole.